Marraa hammuma feete qaraata. Ma'anaan du'aa'ii kanaa akkana. Rabbi gfiri lii jechuun yaa Rabbii kiyya yakkaa fi dilii kiyya kamuu naa dhiisi naaf araarami jechuudha. Warhamnii jechuun yaa Rabbii kiyya addunyaa fi aakhiratti illee rahmata naa godhi yoomuu rahmata kee keessatti na jiraachisi jechuudha. Wahdinii jechuun Yaa Rabbii kiyya karaa haqaa kan toohida irratti yoomuu na qajeelchi islaamummaa sirriitii fi islaamummaa sahiihaa keessatti yoomuu na jiraachisi jechuudha. Wa'aafinii jechuun yaa Rabbii kiyya balaa addunyaa fi aakhiraa tamirraahu nagaya na baasi bilisa na taasisi jechuudha. Warzuqnii jechuun yaa Rabbii kiyya rizqii bareedduu na razzaqi rizqii bareedduudhaan na faayi na badhaasi jechuudha. Akkana kunoo kabajamtoota keenna du'aa'ii ajaa'ibaati. Du'aa'ii guddaadha. Kadhaa ajaa'iba of keessatti ammate. Tokkoffaa Rabbii ol taheef subhaanahu wa ta'aala toohiida isaa mirkaneessuu fi shirkii isarraa dhabamsiisuu of keessatti ammate. Lammaffaa Lammaffaa ati akka gabricha Rabbii tokkotti hajaa tee